Laaleeti sooressummaa malee diiniin hin jiru jedhee haasaa. Amma sabana kaa Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi siin dhageessinii amarinyaa akii hin dhaggeeffatina. Akii da'awaa keessaa namni isin bareechisanii bakka sab da'awaa maddeen jabaa bareechisanii dhaggeeffannaan da'awaa duniyaa sheeyxaana caalii isin fuudhee ba'uudha. Sheeyxaana caalii waa'ee duniyaa irra. Waan rasuulli Rabbii dubbatan waa'ee miskiinummaa irratti hunda sobsiisaa jiru. Darasoonni jedhe masgiida keessa dhaabatanii inna addunyaa inda Allaahi laa tazinu janaaha ba'uudatin jedhanii ka'anii jedhe. Qoochoo bookee mazzantuu duniyaanii, odoo qoochoo bookee mazzantee Rabbi kaafira bishaan qabbanaa kana no baasu isiniin jedhanii ka'anii jedhe. Biyya farankaa buusaa kaa isiniin jedhu jedhe. Walitti naquu mitii kun sheekiidha uummata. Jarroo sila qoochoo bookee mazzantu jedhanii kasa buusin dhowwanii jedhe, eessaa finna jedhaanii jedhe. Maal jechuudha kana rasuula jedhe? Hadiisiin sahih riwaa Tirmiziitiin hin beeku. Hadiisumti akkanaan jiru rasuula bira. Waa'een miskiinummaa rasuula bira hin jiru. Duniyaa malee diiniin hin ta'u. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii, har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi.